Biyyi nyaattu wajjin tiin kana nuu kennite, irraan walii nu galchii, irraan walii nu galchii, tiin kana nuu kennite, irraan walii nu galchii, irraan walii nu galchii. Salaamullahi alaykum antum yaa ikhwaanii, qalbiin nu guute michiin dhiiroo jira dawaanii, ni jira waan dhabamu yoo ni barbaaddatanii, waan biraatii quraana isin maal jettanii, irraan walii nu galchee, waan biraatii quraana isin maal jettanii, irraan walii nu galchee. Aangoo samii fi dachii gabroota kee wal dhabee bihee achii fi achi wal jaalachiisi, qalbii walitti nyaattu wajji tiin kana nuu kennite, irraan walii nu galchii, irraan walii nu galchii, tiin kana nuu kennite, irraan walii nu galchii, irraan walii nu galchii. Salaamullahi alaykum antum yaa ikhwaanii, qalbiin nu guute michiin dhiiroo jira dawaanii, ni jira waan dhabamu yoo ni barbaaddatanii, waan biraatii quraana isin maal jettanii, irraan walii nu galchee, waan biraatii quraana isin maal jettanii, irraan walii nu galchee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleewwan qaqqaalii gaggaarii, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Baga Rabbi yoona siin gahe. Rabbi saahiba quraanaa nu haa godhu. Rabbiin nama isa jaallatu, nama isaan bulu Rabbiin nu haa taasisu. Karaan kulliin karaan biraa karaa sobaa, xurree sheexanaa, xurree munaafiqaa, xurree shirkii garasi. Karaan dhugaa soba hin qabne karaa kanaaf karaa nabii keenya sallallahu alaihi wasallam ittiin haa bullu, kan hin beeknes haa barannu, yoo milkaa'uu feene dunyaa wal aakiraa, yookiin hongoon ganda lamanuu nurratti deemti jechaadha. Obboleewwan, addunyaan kun jaallannee jibbinee wallaahi irraa godaanna. Duuti akka jirtu eenyu keenyaan beeka? Attaa moominaa miti, kaafiruu irratti walii gala. Garuu duuti kun du'a lama argitanii, wallaahi rabbi ofii wajjin wal beekanii, amantaa ofii beekanii, namni du'aaf of qopheessee du'uunii fi sim jedhee namni du'a harree akka deemaa du'u tokkoo miti. Habaabii fillaa, addunyaan kun kaafiraaf jennata, moominaa immoo biyya hidhaati. Addunyaan biyya hojii, biyya liffiiti, akiraan immoo biyya galataati. Akkasi wallaahi rabbii keenya haa sodaannu. Warri miidiyaa kanarratti akkan taane taane sadaqaa kadhachuudha, abaaboo tokko argachuudha, feemasii taana jettanii qullaa yaatanii, rifeensa keessan qullaa, uffannaan keessan qullaa, innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Islaama taatanii, biyya islaamarraa dhalattanii hojii dalaqanii, dalagaa jechuun dalagaa dafqa ofii xuruursanii akkatti fidanii, dalagaa laffaalee fidduu yoo nyaattullee kan isinitti mi'aawu gariin namaa jechaadha. Subhaana kaaliqus samaawaati wal ardi, akka nama harkaaf ija gurra hin qabne, afiyaa hin qabne, innaa rafe silaa rafee innaa ka'e asuma dhufee sadaqaa kadhachuudha. Bakka nama mana walitti naqee waa hin taa'ee dubbatee, haraama maal waliin laaqee, zinaa ajnabii faana wal laaqee, a'uudhu billaah, a'uudhu billaahi min ashaytaan rajiim. Rabbiin nu haa qajeelchu, wallaahi rabbiin nu haa qajeelchu, rabbiin khaaliqni nu haa qajeelchu. Yaa rabbii kiyyaati, yaa rabbi qiyaamaa nurratti hin dhaabini. Jannata keessa dubartiin kun akka harree burreeti nabiin rabbi sallallahu alaihi wasallam. Yaa obboleewwan imaanaa, nuyi qaamni keenya kulliin awraadha. Dubartiin islaamaa uffannaansii, jechishi, gochishi attaame, wallaahi waa qaanfatuun waa saalfatuun imaanarraa jedhanii. Dubartii kana qaanitu ishiidhaan mala. Honneen dhiiraa kun shunkurtii diimaan beektu, nama hin beekne hin jiru, hundi keenya nyaatatti hojjenna. Onneen dhiiraa akkasiin argamu yoomu. Dubartiin qalbiin sii immoo rarra'aadha. Kan siin jaaladha jedhe kullii dhugumseeti. Namni miidiyaa kanarraa lagisee si faana kolfee sitti fayyadamuuf malee si fuudhee bultiidhaa siin ta'u oksumillaa hin takkaata. Ati immoo warqiidha yaa habiibtii koo, maa bakka hin taaneef dhaabda, maa qullaa sitti laakiidha jettee fooludha jettee miidiyaa kanarra dhuftee akka namni hin taane taata. Wallaahi gareen si faana kolfee taphataa, gareen immoo duubaan si abaara. Duubaan si wareega, abaarsi rabbii sirra haa jiraatu siin jedha namni. Yaa shabaaba keenya, yaa dubara keenya, rabbii keenya haa sodaannu bakka jirrutti. Miidiyaa kanarratti of bareechitanii maal jettanii qaamamaa kaameraan tolfate. Filatarri tolfate. Gurraattiinis amma addaattee diimattee as dhufte nama shawwaddi. Ofitti fakkeessuu, of sobuu kan dhiisaa, diinii rabbii baradhaa, ittiin bulaa. Maafin addunyaa kanarra dhufe, eessattiin deema, maafin kallaqame? Ilmi namaa waa sadan kana beekuun dirqama keenya argitanii. Maaliif maafin addunyaa kanarra dhufe, eessan deemaa, eessan jiraa jedha. Guyyaan kun sadii jedhani. Sadii, tokko kan darbe siraa darbe, tokko immoo kan amma samma keessa jirru kana, lammaffaan samma keessa jirru kana, sadaffaan immoo isa dhufu waan dhufu hin beeknu. Kan darbe silaa darbe. Amma nuti waqtii amma keessa jirru kana isaa ammannee gisee keenyatti fayyadamnee, waan rabbi irraa nu dhoorge dhoorgine irraa dhoorgamne, waan rabbi immoo irratti nu erge aja hojjechuu qabna. Yaa obboleewwan koo, rabbii keenya haa sodaannu. Addunyaan kun gabaabduudha. Lubbuu keenya fuunee maaliif gurgurraa? Waa hedduu maa salphannaa? Qiyaamaa yaa rabbi nurratti hin buusin. Yaa kaaliqu samaawaati wal ardi, yaa rabbii kiyya. Yaa rabbi nu qajeelchi, ilmoo keenya illee qajeelchi. Yaa rabbi, wallaahi TikTok jedhan kun biyya balleesse, biyya galaafate. Koottaa deebi'aa gara quraanaa, baradhaa, dubbisaa. Warri qaratanii beektan tasfiira isaa dubbisaa. Warri immoo hin beekne hurufa irraa kaasatii baradhaa, isin fayyada, qalbiin keessan hirkaataa argata. Wallaahi warra akkatti immoo of horgufaa, hudduu horgufaa, inni dhiiraa mataa akka shaxanaa marmaree, silaa akka kuduruu kana marmaree, isiin dhalaas mataa qullaa sirte of baatee of qollaatan kun gaafa gaabbitantu jira. Argitanii, subhaanallah, intala tokko ishiin Keeniyaadha moo eessa ta'u miidiyaa kanarra tutaaltu, rabbii wanti godhee akka takkan qaalee cabsee duute ta'ee waan ta'een booku argitanii miti intala sana. Namni rabbii isaa faana wal dhabe duuti isaan bareeddu. Akhiraatti dunyaatti songooy wana auzu billa, rabbi najaanuu haa baasu. Warra too jiru rabbii keenya faana wal baree hanga jiruun jiraatu, jiruu ibaadaa, jiruu khayrii jiraatee akhiraatti immoo jannata argatu rabbi nu haa godhu. Warra sunnaa nabii keenyaa hordofee shafa'aa isaanii warra argatu rabbi nu haa taasisu. Nabii keenyaan jaalannaa afaaniitu hin taane, sunnaa isaanii jala nama butamee dunyaa akhiraatti milkaa'u rabbi nu haa taasisu. Kanaaf lubbuu keessan hin gurgurinina. Hin sossobaminaa, qur'aana rabbii baradhaa. Qur'aana rabbii baradhaa. Amma wallaahi na dhibeettanii illee isin warra garee seentanii na dhibeettanii irraa dheessitan, wallaahi itti deebi'aa. Qur'aanni kun ammatti deddeebi'amu namaa gala. Habaabi, rabbii keenya haa sodaannu hundi keenya bakka jirrutti. Rabbi sodaa isaa nu haa kennu, himaa dhiigan nu haa kennu. Nu jaallatee illee rabbiin subhaana wa ta'ala nurra hojii keenya kulli rabbi nurraa jaallatu, taqwaa nu haa kennu, imaana nu haa kennu. Rabbiin dunyaa akiraa nu haa milkeessu, waan qabanne keessa barakaa nu haa kaa'u, haftee umurii keenyaa jiruu keenyaa keessa rabbi barakaa nu haa kaa'u. Saahiba qur'aanaa rabbii nu haa godhu. Qur'aanni kun waa lama, yookiin ragaa nutti ba'a yookiin ragaa nu ba'a guyyaa qiyaamaa. Dubbiin kanum lammani. Kanaafuu isin jaaladha, rabbi jecha isin kabaja. Warri miidiyaa kanarraa akkan taasisan rabbi keessan sodaadhaa. Yoon dhugaa dubbadhe rabbirraa, dongore immoo nafsiyyaaf sheexanarraa yoo. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.